Assalaamu alaikum uummata babbareedu, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha. Har'as viidiyoo biraatiin dhufe. Ana Muunaadha. Ani Ingilaandiin jiraadha. Jiraattuu Ingilaandii inshaallah. Amma waan inni irra godhu fedhu maraqa diimaa tahee xiqqisho hulbata qabu. Wallaahi ni mi'eessaa miti, hulbanni hanga kana hanga agartan kana nuuf mi'eessa inshaallah. Waan hin qabu nama isin garsiisa. Shunkurtaa adii fi diimaa wal keessa godheetiin xixiqqeessee hurreessee ciree jira. Timaatima habbaa lama akkasumatti hurreesseetiin ciree jira. Foon xiqqisho gurguddaadha, hedduu xixiqqaa miti. Fooniin qaba. Dinnicha yoo feetan itti neeqan, yoo feetan ni dhiistan, rakkoon qabu. Ani immoo keessaaniin jaaladha. Waa xiqqishuma. Dinnicha firii afuri kuni itti naqa jechuudha. Hulbata malaaqaa cinaan qaba. Hedduutti neenu hulbata maraa godhuun feenu. Akkuma nuuf urgeessee, nuuf furdisee, nu mi'eessumaaf feena. Salliixan qaba. As qullubbii fi zinjibil tumiitiin jira. Barbarreen qaba. Barbarree biyyaa, barbarree manaa bareedduu jechuudha. Asitti immoo hawaajaan qaba. Hawaaja kana anaati tumatee gosa hedduu qaba. Yoo xiqqaate hawaaja jaha torba ol ni taha. Waa hedduudha wal keessa godhee daakee inshaallah. Kabiraan hin feesisu, kunuu waa hedduu qaba. Kanuma haa hafe soogidda inshaallah, soogidda goona jechuudha. San booda distii kana amma ibidda qabsiisa. Dura saliixan oowwiseetiin akkasitti ni shiila jechuudha. Shunkurtaa keenya inshaallah nu hordofaa. Amma hunnoo salliixa itti naqee distii jechuudha niin oowwisa. Salliixa gizeen oowwise booda shunkurtaa cirame san itti naqeetiin shunkurtaan kun ni bilcheessa jechuudha akka gaariitti. Akka gaarii bilcheessee hanga diimatu jechuudha. Akkasitti bilcheessaa jechuudha. Haya, kun amma akka agartan kana shunkurtaan naaf bilchaatee jira. Bunni nu tahee jira jechuudha. Amma itti aansee waaniin itti naqu barbarreen itti naqaa. Barbarree malaaqaa lama, akkuma diimina isaa feetan irrisuus ni dandeessan, itti ida'uus ni dandeessan. Yaa, amma akka agartan kana gogogee jira. Kanaafuu bishaan xiqqisho itti naqaa, itti naqaatiin bilcheessa jechuudha. Barbarree akka gaariitti bilcheessa. Yaa, bishaan itti naqaa suutee jedhee bilcheessa. Ammallee hin geenyee fi ammallee xiqqishootti itti hidheetiin jira. Yaa, onnammaas xiqqishootti hidheetiin akkana tahee. Sirriitti barbarreen akka nu bilchaattuuf sirriitti ni bilcheessinaa maraqa keenya, wanni keenya, qulleetii keenya jechuudha. Amma itti aansee timaatim itti naqaa. Timaatim kanaa wajjiniin sirriitti bilcheessa jechuudha. Yaa, amma xiqqishoo sirriitti bilcheesseetiin jira. Amma waan inni itti naqu zinjibilii fi qullubbii kan waliin tume, soogidda ni qaba. Soogiddaa wajjin hin tume. Soogidda booda itti ilaalleeti idaana jechuudha. Viidiyoo kanarratti bakkaan soogidda naqee san hin waraabne, garuu itti naqeetiin jira xiqqishoo mor jechuudha. Yaa, amma qullubbii fi zinjibilii wajjin sirriitti bilcheessina jechuudha. Amma waan itti naqee qimama kiyya miksiisanii itti naqee jechuudha. Qimama waa hundatti daakee waa gosa hedduu of keessaa qaba. Saniin sirriitti bilcheessaa. Yeroo kana waan ajaba isinitti duruu ni urgaawaa, akkanuma nyaadhaa jedha. Kanattiin godhe. Yaa, amma waan itti naqu foon kiyyaan itti naqa jechuudha. Foon itti naqeetiin foonuma kanaa wajjiniin hulbata malaaqa cinaa sanis itti naqa. Hulbanninis yaa akka gaariitti akka nuuf bilchaatuu fi achumaanuu ni furdisa. Yaa, hulbatan itti naqa amma kunoo. Waa xiqqishamu, hulbanni isaa hedduu miti. Hedduu hulbata maraq godhuun feenu, maraquma diimaa, maraqa gabaabaa xiqqishaa mi'aawaa bareedaa furdaa kana dur biyyatti godhuu turre, hedduu mi'aawa biddeenaa wajjini. Yaa, akkasittiin itti naqee, foon fiifuu bishaan ni dhalanii beektanii, foon fiifuu bishaan ni dhalaa. Kanaafuu bishaan itti hin jarjarinaadha. Yaa, wallaahi urgaan isaa akka biraati. Sirriitti bilcheessina jechuudha foon dinnichaa odoo jinneen. Amma akka agartan kana lazaan gubbatti bahe nuuf hima jechuudha. Ready tahee jira. Amma sa'a kana dinnichaan itti naqa. Dinnicha irraa dhiisuus ni dandeessa, waa takka hedduu garaagarummaa hin qabu. Garuu waan xiqqishoo hulbata tuqe kana dinnichaa wajjin gizee tahe more mi'aawa, irraa dhiisuus waa takka wanni hin qabu. Yaa. Akkasitti amma dinnichaa wajjin hanga dinnichaan bilchaatuutiin eega jechuudha. Yaa, amma waan hin godhu xiqqisho baasuuf hin deema. Hawaaja xiqqisho more itti ide'ee akka daran naa mi'eessuu fi itti naqee, amma ati xiqqishumaatuutu hafee fi itti dhiisa xiqqishoo jechuudha hawaajaa wajjin. Haya, amma bakka kana gisee ilaalu xiqqishoo ni furdatee, bishaan xiqqishoo kubbaayyaa cinaan itti naqeetiin dhiise jechuudha. Daqiiqaa murtaawaa takkaaf gisee xiqqishoo furdatee wanni ta'e dhadhaa itti naqeetiin jalaa dhamse jechuudha, inshaallah. Yaa, kun amma akka agartan lazaan gubbaa bahee jechuun, yaa, lazaan akkana gubbaa bahee jechuun himusaati, bilchaate jechuudha nyaanni. Amma waan inni itti godhe malaaqa takka dhadhaan itti naqee, dhadhaa itti naqeetiin amma akka agartan bareedaadha. Hedduu furdaa sii miti, hedduu qallaa bishaaniitii sii miti. Qiyaasa maraqni ammaas gizee jalaa dhaamsitanii xiqqishoo ture ifiifuu daran gabbu'a, daran more bilchaataa deemanii beektanii. Kanaafuu amma gahee fi ibidda jalaa hin dhaamsa jechuudha, amma sa'a kana gaheef jechuudha. Yaa, maashaallah, wallaahi urgaan isaa akka biraati. Kun amma xiqqishoo eega qabbanaawee booda amma sahnattiin irraa naqee nyaachuuf deemna jechuudha. Yaa, try godha inshaallah, hedduu mi'aawaadha, ni jaalattan jeetiin abdii qaba. Yoo jaalattan like, share fi subscribe godhuun irraanfatina inshaallah. Yaa, viidiyoo inshaallah ani isniinaa fi kamisa maxxansaa. Yaa, check godhaadha chaanala kiyya kana. Warri amma dura subscribe hin goone subscribe godha, bell notification sanis tuqaati, yeroon ani viidiyoo baasu isin dhaqqaba, isiniif hima jechuudha. Like godhuu isin irraanfatina. Hedduu galatooma waan na daawwattaniif. Yaa, amma kunoo akkanatti biddeen irratti naqeetiin raafuu wajjin akkana nyaanne jechuudha. Raafuun dirqamaa miti, irraa dhiisuus ni dandeessan. Yaa, galatooma, inshaallah viidiyoo biraatiin wal agarraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.